Masakamun tokkummaa keenya cimsachuun bilisummaa tana eeysiban bilisummaa tana eeysisuu keessaa na dhagaya ijoollee Walloo isin dirqama guddaa isin qabdaniin isinitti isin ilmaan Walloo isin Oromoo Walloo ilmaan Oromoo taatanii naannoo Amaaraa keessa jiraattan dildila ummata Oromooti fi ummata Amaaraati. Dhagaya tan sirriitti dhagaya. Ummanni Oromooti fi ummanni Amaaraa saba gurguddaa muka gurguddaa biyya tana baadhatee deemudha. Utubaa dildila gamaa gamanaa Itoophiyaan irra teessuudha. Ummanni gamaa gamanaa jiru kun immoo dildila gudduu ciisee konkolaataan irra dabru barbaada.